Hamma qaama koo qullaa bakka nafatti shiiftaniiti hiriyaasi narsiidha fulosiidha bakka ayyareetii bakka poortiitti dhufteette. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata keenya qaalii akkam jirtan nagaame. Har'aan tana obboleettii teenya tana biyya namaa turte dhufte rakkina hamaatu irra ga'e. Kanaaf mee waan jiru hundaa'u isirra dhageeffannaa. Obboleettii teenya tuni waggaa meeqa? Waggaa 10 biyya namaa teessee osoo birri takka illee hin qabatin kara biyya galte jechuudha. Mee achitti illee waan irra ga'ee fi haala kamiin gartee akka galte afaanuma isirra dhageeffannaa hanga dhumatti nu wajjin turaadha. Isinifillee gartee gorsota. Biyya irra dhufte eessa? Hangam takka mee biyya san teessame? Biyya namaa dhufe Suudiidha. Suudii jechuudha. Hayyee, waggaa meeqa teesse? Waggaa 10. Waggaa 10. Xajib duuba rakkina kanatti miti gaa rakkina lafa miti ammaan tana airportii anaatu dhaqee fuudhe jechuudha. Airportii kalee miidhee gaddaa fuudhe. Hanga ammatti na bira jirti. Maallaqa illee hin qabdu. Waggaa dila kana dalaydee akkamitti duuba maallaqa malee galtame? Maallaqa malee akkan hin galee ofifanii of biratti walitti qaba maallaqa. Maallaqa ofii of biratti walitti qabnaan asiin immoo booda kana haalaan baankiin galchee maallaqa sana na dhugatti. Warri Warran bira hojjedheedhu. Siifan arga jedhanii naaf hin argine. Isin waggaa dila kana bira dalaydee maallaqa if bira qabatte jechuudha. Yeroo ammaan tana gartee isin galaa jettu kana maallaqa nutu si ergaatii deemi jedhanii akkasitti tikeeta gartee isiif rakkoo hin qabne tikeeta muraniif jechuudha. Maallaqa gartee xiqqisha fudhanii akka kaanii nu si erga hoggaa galte si ergaa jedhanii maallaqa maal jechuudha kara biyya ergan. Isa immoo maallaqa bakka poortiitti qabsii namni sirkaa fuudhaa sin erganu jedhanii maallaqa sana immoo akka ani fuudhee hin dhumneef jarri of biratti hambisan. Sin baasanuu asii seerri cimaa jedhanii tikkeettii suudii naa muranii jedhan. Tikkeettii suudii naa muran immoo tikkeettii suudii sana yeroo muramee qodde shaanxaa 2 fudhattee hin deemtettee niitiin shaanxaa tokko qofa akka fudhadhee galu jedhante. Ilmi isii tikkeettii kutee niitiidhaa fi ilma isiitti jarri walii galanii utuu dhirsa isiitti himin. Dhirsi waan niitiin jette malee wanti isin inni jedhe weeraraan oola hojiirraan oola. Ajaja isaatti jala oolti ajaja isii jala oolan wanta isin jette malee wanti inni jedhe hojiirraan oola. Isaan booda tuman shaanxaa 2 fuudhee galee karakkaroo tikkeettiin sun immoo gaafa ayyarri suudiitiin riyaalirraa jiddaan deemte jiddarraa immoo Itoophiyaa galtee jettee naa murtee jettu isumaa yoo dhimma marfee koronaa waraananne jettee diddeette didaniidhaan na deebisaniidhaan dhaqxee marfee koronaa waraanaattu jedhan. Airportii ramoo? Na deebisanii. Hayyee. Isaan immoo dhaqee marfee koronaa sana waraannadhee achi yeroon deebi'ee halkan walakkaa bakka yeroon darbeera. Manatti hin galchuu manatti hin galtu jettee niitiin rabshaa isatti qamadi bilbilte deemteetti moo hin deemne jettee niitiin. Okay, abbaa mana sitiin? Abbaa manaa caqacee. Manatti hin fidin manatti. Natti hin galchine. Manatti natti hin fidin jetti. Duraan immoo an deemuudha akka maal gooti. Hamma qaama koo qullaa bakka nafatti shiiftaniiti hiriyaasi narsiidha fulosiidha bakka ayyareetii bakka poortiitti dhufteette. Duyda kan dhidhiibdu hin dhufti guyyaa 2 moo 3 ana argeera ijaan niititti sana. Ani immoo hin argina naseeti niitiin. Isii qaaqiyyaa fulosiitti uwwiftee dhuftee nafatte isheetti zimmeedhaan dhiise. Kennaa ijoolleen sinaa kennaa ijoollee gurbaa si daa'ima jira akka mana na jaallata kennaa wanta mana barumsaatii jaalla kennanii fi dhufanii nama biraatii dabarsan kun anaaf fide. Mucaan wanta bitee ameedhes anaaf fide. Intalli siis kennaa anaa bittee jettee mucaan obboleettiin siis akkanuma hunda isaayyuu walitti hartee fudhatte zimmeedhaan dhiise. Daa'ima ijoolleen daa'ima? Ijoolleen xixiqqoo miti tokko kan hin guddisa sana nan dhaqu mucaa ji'a 4 wayitii amma waggaa 11. Okay, kennaa ijoolleen daa'imni sii kanatti sirra fudhatan? Hunduma isaa wooma ofiisiitii naa kennitee duraan jetteette niitittiin sun maal gooti ofiisiitii anan gaafanne miti akkana gaafate dhabde footoo daa'ima sii ijoollee xixiqqoo sana daa'imni kan footoo yeroo waliin nagaa nama mucaa bicuu sana natti kennan si bira taa'anii waan an daa'ima jaalladhuu fi daa'imnis na jaallatuuf. Alam fuudhee fattashitee footoo kan gootus footoo meeqa wayii of biratti hambifteetti. Kanan biyyaa fuudhee deemeen zimmeedhaan dhiise. Amma wanta ofii yeroo duraanii wanta suwa kan mormatti keewwatan waan adda addaa kan harkatti qabatan naaf fiddee isaatii baay'ee waan ofii kooti yoo bite hin fudhatte zimmeedhaan malsii tokkoon kennameef siidha. Waan duraan si kan Waan duraan kenname hunda hin fudhatte. Waraqaadhuma ani uffata bittee ittiin waraqaa shantaa keessa naqee deeyyuu waraqaan hin darbu waraqaan hin darbatte. Ani guyyaa hunda yennaa ilmi si deemee jedhu ayyariidhaan deemaa yennaa dhiirsi si deemee jedhu natu qodaa dhiyeessaaf. Wanti barbaadan fudhatanii deeman seerra si jabaadha akkasitti darbuu hin danda'u jetti. Xayyib ammaan tana airportii eega deemtee airportii irraa si deebisanii koronaa hin maramarame jennee si deebisanii. Natti fidin jetteen. Natti Duuba san fidin. booda akkam taate reefi? Namichi immoo hoteela naa qabe ani immoo hoteelan bulee dantii keessaan qabe. Okay, duuba yeroo kana maallaqa isin kennine jedhan? Maallaqni namichi hirkaa jira. Namichi. Waa waggaa 10 maallaqa waa waggaa 10 guutumoo? Ee, namichicha harka jira. Namichicha immoo baankii alannati biyya galteen si galche jedhe. Baankii eegatti galteen si galche jedhe? Ee, yeroo sana baankii naa galchuudhaan naan abbaa kan dhukkuba bakka baankii si galchennaan dhiiseedha. Isaan booda immoo maal seete, achi niitiin natti hin deebisin jettee ani hoteela kophaa kun buledhan xiqqee isaan qaba. Ammas utuu makiinaa keessa taa'u guyyaa akka suudiitti sa'aatii 1 walakkaa zuuriirraa darbeedhe achi deemee utuu makiinaa keessa teenyu mana galee dhaqee waraqaa ammas tikkeettii lammaffaa kompiitaraan ofii isaatii hojjetee mana galee fidee dhufe. Guyyaa kaan si jechuudha. Guyyaa kaan miti, halkanuma sana makiinaa keessan ta'a, mana hoteela buluu didee'an. Makiinaa keessan ta'a guyyaa guutuu. Inni kan inni makiinaa keessa taa'u olii gadi deemee deemee bakka waan waraqaa sirreessuudha. Dhaqee tikkeettii sana muree fidee natti kenna, saban hoteela buluu didee. Achi mootummaa kana keessa makiinaa keessa taa'aa. Ammas airportii deemne lammaffaa. Airportii Itoophiyaa deemne, kan Suudii bakka gubate isaan booda. Airportii Itoophiyaa deemne, achi waraqaan kan guyyaa borii murame maal godha, inni immoo sabaniitis caqaca'ee tuffadha na gaggeessuudha jedhe deeme. Airportiin immoo hin ta'u jedhanii dide. Airportiin kan qorakni maanni paaspoortii duraan niitiin miiccitee takka biyya hin galle. Paaspoortii miicciteetti, paaspoortii miiccame sanaa fi jarri airportii caqacaqaniiru isa. Inni immoo akkana biraa deemuu hin qabu. Inni dheengaddayyuu dhufee na geggeessee hamma jarri narraa waraqaa fuutee taqabbalteetti deemteetti jarranitti isaan qabdi. Tikkeettii Addis Ababa maaliif murtee fi maaliif amma Jimmaatti murree jettee isatti kaate. Obboleettii dhuftee fudhee dubbii sobe. Jimma. Ee, jarri ayyarii bakka airportii hojjettu maaliif isinooti biyyi sii Jimma, maaliif tikkeettii Addis Ababa murteettee isatti rabshaa qabatte. Jarattiittuu namichatti kaate. Namicha biraa hojjedhutti isatti kaate. Maaliif hamma dhayitee si mana keessatti tikkeettii achi murree fi jette. Inni amma Addis Ababaatti mure. Maaliif amma Addis Ababaatti mure, amma Jimmaatti maaliif hin murreette? Inni immoo sobee obboleettii dhuftee fuutee waan irraa qabu. Akkasitti si geessee jechuudha. Ee, na gaggeesseedha. Amma guyyaa kana hundayyuu bilbila wanta tokko wanta bilbila hin qabu. Duuba si geesseeti maallaqa si argas hin jedhe. Ee. Kaleessa namicha dubbisan ture. Namichi immoo maallaqa sidhaa ni ergaa finan jedhe. Ni ergaa finan jedhe, sagalee illee silaatiin dhageessaa beektaa. Garuu gaarii miti, hanga gartee wanni kun gamta kobbootti yookaan immoo amma saayibitti sidhaa jira akka gartee bakka isin dalaytu isiifillee gaarii miti. Wanni kun waan addaati wallahi. Miciyyoon tun waggaa 10 cuummee umrii isii dalaydee dhuftee qara qullaa galtee xayyibati immoo nama kana hangam takka mee maallaqa na deebisatti ni abdatame. Dubbii kan qabu namichaa miti amma. Niitittiidha malee. Niitiin madira keessa deemte oduu guuraa oolti. Bilbila mana teessee hojjetu mootummaatiif gaafa mana barumsaan ol gaafa barbaade mana barumsaa naayitti, gaafa barbaade mana barumsaa nayitu. Mana teessee bilbilaan oduu walitti guuraa oolte. Gaafa oduu walitti guuraa oolte immoo dubbii barbaaddi. Maallaqa agartee waggaa 10 keessa karaa guyyaa kana dura hin arganne. Hamma ta'e wayitii waan baay'inaan argeen qabu. Baay'inaan argine jechuudha. Hin argine. Waliigalatti maallaqa suudiidhaatti yoo deebiste hangam kanatti ni ta'e adda mallanni achi dhifte kun? Maallaqa baay'eedha. Yoo xiqqaatti miliyoona 2-3 ta'a. Hin ta'a. Hin ta'a. Inshallah namicha gartee akkuma siin jedhe kaleellee wajjin haasofna jirra. Dhageessee mana sagalee gojaa sun. Maallaqa siidhaa gartee anniin kanaaf jee har'a jee mire ammallee gaa neeyina ijoolleen teenya gartee akka gartee haala gartee amma isii mudate kana gartee akka isin mudanne if eeggannoo godha. Maaliif waan dalaydan hanga akka fedhan lamaan taane dhiiftanii hin deemina yookaan immoo karaa biyya dura ergadhaadha. Yoo namni nama gartee itti ergatan qabatan dura ergadhaadha. Yookaan ammoo maallaqa keessan gartee qabadhaa galanii. Garuu maal beektaa, alhamdulillahi kanuma gartee rabbi lubbuu kan keetiin gartee si galchee waan guddaadha. Namoota hedduu gartee maallaqa isaanii keessa fooqii gubbaarraa darban jechuudha. Waan isaan dargatan gartee ni beekanii mitiire maallaqa hin harkanii maallaqa kana gartee na gaafatti shaqaalaan tun jedhaniiti ijoolleen gartee ajjeesanii yookaan immoo summii obaasanii lubbuu hedduutu badee jechuudha. Kanaaf alhamdulillah baga rabbiin lubbuudhaan si baase, ani garuu ammallee jechuudha namicha kana maallaqa raansi fuudha. Inshallah rabbi wajjin abshir. Xiqqaa xiqqaatu cinaallee maanta raansi fuudhan. Jiraanis wallola yeroo baay'ee ulma isiitii waliin jaallannu xiqqee waliin qabna. Bisaanitti gisee tokko wayii naqane dhugee amma ta'e irraa buqqadhee dhugee ka'ee yaadanne, ani bisaan yeroo sana shakkee sin ilaalle, takkaa wanta akkanaa sitti goote sin beeytu. Inni kana irraa dhugee ka'ee qoma korona gubeedha. Inni qoma korona gubeedha bisaan. As gubee? Asirra hamma ta'e wayii irraa liqimseeraan bisaan afaan koo tan natti natti dhaqe. Amma dhufaa jirtu kana. Waggaa 2 moo 3 dura. San dura natti dhaga'ameera. Innaan dhugee jedhu natti dhaga'ameera. Afaan koo keessa akka bisaaniitiif itti namni bisaan dhugee fi namni wanta biraa dhugee adda. Inni kanaan bakka maal sila dhaqee gannaqeera afaan keessa. Gannaqeen afaan keessaa bisaan sana gannaqee jedhu uqqaamee aannan dhugee akkan uqqaamuuf uqqaamee of keessaa fixee ka'een san booda nam tokkottuu naasofne. Zimmeedheetuma jaalala. Tuma shakkee jedhu amma sin hamma ta'e wayii ji'a hamma ta'e wayii turte lammaffaa bisaanitti nammeera. Bisaan sana nan baneedu in shitta fooliin isaa hin xiraa. Inni kana bisaan sana nan ilaalee akka waan kiniiniin bulbulame keessatti dhiifameeti. Bishaan keessatti moo? Bishaan keessatti ani bakka hirribaa kootii xaawulaarraa kana kaa'eedha bisaan. Bishaan immoo tuma daa'imni si dhuyde iyyuu nu xaqilaalaa mana keessaa anaaf intala sitii mucaa gurbaa xiqqoon suni tokko tokkoon keenyaan afaan wal keenyaa afaanii wal fuunee nyaanna xiqqii waliin wajjin hin taphan akka obbolaatti. Utuma daa'imni si dhugee immoo wanta tokko ta'e iyyuu bakka booda natti deebisuu hin dandeesse. Bisaan sana geesse ganna keessaan booda bisaan kifilee kan koon kaa'an. Inni bisaan dhuguu jedhee kushiinaa galee dhugee bakka deebi'ee rafa mana hin dhugu. Bisaan kifilee kan koo kaa'ee hin dhugu. Amma juusii adda addaa bakkeedhaa bitamee dhufee yoo banaa ta'uu dhiisuu utuu hin fattashin hin dhugu. Nyaata sana alaa bitamee dhufe yoo harki kootis hojjete an biran jiru miti yookiin kushiinaatti dhiiseen hojii biraa dhaqee deebi'ee dhufee nyaadha. Utuun keessa ilaalee fattashin hin ilaaleen hin nyaadhu. Alaa bitamee yoo dhufes tun ilaalee nyaadha. Maaliif nyaata fattashee nyaatte maaltu sin dhibeena? Utuma haati koo hojjettee fattashee nyaadha malee waan sin galchuu hin qabu nyaadha. Saniifuu maaliif atilleen shakkitee jirta jechuudha gartee isaan gartee waa si godhuu deeman. Lubbuun si beetee jirti. Qalbiin si beetee. Ani immoo maal sitti gaafan bisaan sana habbuuqqadhee jedhu fooliin bisaanitti dhaga'amu jedhu ani amanuu hin dandeenye bakka shakkeera. Isaan lammaffaa immoo itti naqeetti ammas bisaan sanatti lammaffaa deebisanii ji'a amma ta'e wayii turan itti naqan. Kanaan booda ani nyaadhusii maaliif bisaan wanta nyaattu hunda keessa laalte nyaatte maaltu sin galte callumeedha akkuma barbaadan ofumaa keessa nyaadha wantu sin dhibuu hin qabu. Utuma haati koo hojjettee iyyuu ilaalee nyaadhaan akkanaan hin nyaadhu hin jedhe. Alhamdulillah bagara bulbusii baasii galchee obsi inshallah lubbuun golaan guddaadha. Ani hanga gartee jimmaatti sin gaggeessa. Inshallah. Tole hanga jimmaatti sin gaggeessa. Dhaamsati gartee ijoollee keenyaa qabdu jiraate itti dhaami. Jira. Eeggannoo. Warri immoo amananii akkuma kootii immoo aramni hin jaallatti ittiin naasofti amananii akka haadha ofiitti akka abbaa ofiitti amananii jedhanii jedhanu arabaaf maraatu amanuun hin danda'amu akkam ta'e. Maraatuu namni hin amanus araba sana amanuu hin danda'amu. Amma si wajjin nyaata si wajjin dhugdee booda immoo sitti deebiti. Arabni. Arabni maraatuun waliin gattu tokkuma jarree. Araba amanuunif maraatuu amanuun wanti wallayyaa hin jiru. Maraatuu yoo amante ati isin maraatuudha maraatuu sana immoo isin maraatteetti akkamitti amanuu dandeessa. Arabni immoo yoo akkam ta'e sirkaa nyaattee dhugdee kaate yoo foon kellee ofirraa murtee kennite nyaattee kaate sitti deebiti. Amma niitii kanaa wajjin akka haadha kootiitti walitti dhiyaanan niitiitti kanaa wajjin. Akka haadha kootiitti akka obboleettii kootiitti. Wanti nuyi iccitii wal dhoksinu wanti tokko wanti nuyi iccitii wal dhoksinu hin jiru. Waliin haasofne waliin wajjin taphanne akka hiriyaa fi akka haadhaati. Booda kana immoo gaafa isii biraa hanqate maallaquma walitti qabame kana immoo maallaqa akkamitti jettee bakka maraachuu jalqabde. Ofiisiitii gaafa malleenii kan Afrikaa hin qabne liqina bira dhufte. Isaan booda immoo damoosa ji'aan warra kaaniif hin kennamti damoosa ji'a 8 ji'a 10 ji'a 12 walitti qabdama waggaatti jechuudha natti hin kennatu. Gaafaan gaafadhee bakka fuula gurte si duraan gammachuu akka maalii qabdee jettu fuuluma gurte gaafa mindaan si bira danatee jedheen naan naasoftu naan oddee lafumaa kaate oddeedhum bakka gaafa utuu naan odduu qofa hin ta'in mana guutuudhaan wallafte. Gaafa damoosa yookiin sarara mana guutuudhaan waluma lolti malee. Ana ji'a ji'atti gaafadhu ji'uma jettuun gaafadhu dubbii sitti hin qotudhe. Waggattuun gaafadhu malee. Hin gaafadhu gaafuma bakka obsee dadhabee dhaqee si gaafadhe mana guutuudhaan dhaqee namichatti kaatii ilmaa si hangafatti kaatii daa'ima xiqqoo mana gurbaa sana jira dhaqee gurbaatti kaatii gurbaa nama dhaqee silmatti kaatii gurbaan xiqqoo sun hanga irratti qabette. Saniifuu araba hin amaninaadha shamarran keenya. Araba yoo akkam ta'e amanuun hin danda'amu. Yoo akkam ta'e si jaallattus si jaallachuu dhiftus amanuun hin danda'amu. Warra immoo iccitii biyya keessanii iccitii keessa keessanii itti odeessitanii jettan mala keessanii itti odeessitanii jettan utummaa of keessatti dhiiftanii zimmeettanii jettaniidha qophaa baay'ee gaariidha. Hojii keessan qofa zimmeedha hojjedhaa malee wanti isin niitiidha dubartii arbaa ta'e shamarran arbaa ta'e tokkoonuu haasoftanuuf hin jiru. Hojii keessan fixaa bakka arbaa keessanii qofa deemaa yoo beelaatan nyaadhaa yoo quuftan dhiisaa deemaati. Arabaa wanti isin wanta tokko ittiin haasoftan hin jiru. Warri citii biyya ofii mootummaan biyya keenya akkana, biyyi keenya hiyyeettiidha, biyyi keenya akkas jettan. Yoo akkam ta'e hiyyoomtus biyya ormaatti nafamu. Biyya ofiitiif haa ta'u hiyyoomtus ittuma deebi'ama. Waan gaariidha. Biyya fi Biyya ofiitiif haadha Biyya gabbuusuun gaarii miti. Sadarkaa fidha gabbuusuun gaarii miti. Kabajaa fi godhaadhaa. Hin tuffatinaadhaa jechuuti obboleettii yaadni sidhaati. Kara biyyaa maallaqa keessan qabatanii galuu ni dandeessan. Airpoortii wanni si dhorku hin jiru. 10 ta'e maaliif miiliyoona 100 taane yoo qabattee kara biyya keetii galtee namni si dhorku hin jiru obboleettii dhaggeeffadhu sitti himamu. Airpoortii ni seentaa yoo seente ani biyya namaa hanganan ture. Maaleen honkiyya kan itti laffee dalagadhee jettee mootummaa beeksifte airpoortii seente. Mootummaa sun tuqu sin zarafu hattuudhaan miti. Waraqaa sana irratti ilaala iyyuu huggame. Mootummaa sun tuqu soba. Hin tuqu hin ammayyuu. Hayyee tole dalagattee dhufte qayyin maallaqa hagaltee baankii deemiti baankiidha baankiitti shara kadhuuti akaawuntii baradhu sin malee sirraa fuudhee gartee saamee harqullaa sin baasu kun soba. Waan dalagattan qabattanii yoo dhuftan dhugaadha maallaqa gartee yoo gartee karaa biyya yoo gartee biyya alaatti seentu maallaqa gartee hanga qabattee seentu jira. Ta'ullee irraa ol hanga sanii ol ta'ullee mootummaan sirraa hin fuudhu. Seera maal itti dalagdaa jeessi gaafata maallaqa gartee biyya namaatiin ture dalagadheetiin dhufeetteetti himta. Foormi si guddisa karaa baankiitiin sharafiitii sin akaawuntii irra kaadhu sun malee sirraa hin fuudhu. Obboleettii keenya kana yoo airpoortii dhufte maallaqa si zarafanii mootummaan sirraa fuudhaa maaloo maaloo sun jedhanii mire jaanii dhorkanii maallaqa ganda araba dhiiftee akka jirutti dhiiftee harka qulla dhufte jechuudha. Arabaa wajjin amma wal ciraqiraa jirraa jechuudha arabni. Akka kanan taane hin sodaatinaa. Yeroo baay'ee maal seete ijoollee dhumtu warrumtu biyya alaa hojjetu kun dubbii qabu. Maal seete hamma arabni maal seete rakkoo biyya keessaa rakkoo siyaasa biyya keessaa dhaqanii hiccitii niitii bira hojjetan odeessan. Niitiin bira hojjetan immoo maal seete mandara deemte odeessitu oduu guurti. Itoophiyaan badduudha. Itoophiyaan badduudha, Itoophiyaan akkasii hamma fakkeenyaaf bakka bakkatti lolli jira miti. Suuraa sana immoo yuutuub irraa buusanii dhaqanii niitii argisiisan. Warri okay. Warri mana madaamii jiru. Habashaan jiru. Habashaan matuun taane Oromoon jirti bakka bakka. Hundumti siyyuu waliin gattu. Fuuteeti darba gartuma. Dhaqanii footoo sana agarsiisanii yuutuubii guutuu akkasiin ilaaltu godhu. Madaamiin niitiin immoo maamma madaamiin inni ilaalte jette biyyi keessan rakkattu akkasiiti, biyyi keessan yoo akkas hin qabdu, biyyi keessan intarneeta qabdu, biyyi keessan nyaata hin qabdu, biyyi keessan uffata hin qabdu, biyyi keessan bishaan hin qabdu, beelaftu dheette. Oduun gandarra deemtee guuraa oolte jechuudha niitiin. Akkas akka jette hin haasofti. Innis hin haasoftu biyyi keenya maal dhabdee dhaan arraba niitiin ni sunan arrabsa. Ati biyyi kee maaliin guddaa duraan kadhattu waggaa meeqa duraan jedha hin niisu niitii. Inni niisee mee sadaqaa duraan waggaa meeqaan dura biyya irraa gultee miminatti misuudiin dura maaliin guddatte jedha. Bakka masii tokko naan kennitu niitiin. Amma fakkeenyaaf warra seeraan ala biyya sana hin jiru mootummaan qabee saba siyaasaatii fi maasariidhaan mootummaan Suudii waliin gallee fi Itoophiyaa waliin gallee fi mootummaan Suudii immoo mootummaa maasarii jaallate. Sababa sanaaf warra seeraan ala dhufe hidhaatti guure. Maal gooti seetee abashoonni tokko tokko bakka bakka jiru hamma firrisii hundiyyuu lammii Itoophiyaati kan mana obboleettiis lammii Itoophiyaa mana obboleessa abbaa manaas lammii Itoophiyaati kan hojjetan. Maal gooti marreen obboleettii kan hojjettu maal gooti seete biyya keenya mootummaan nu barbaadu maal gochuu biyyatti galla mootummaan biyyatti hin galinaa jedhe mootummaan hajaa keenya hin qabne akka nu biyya Oromaatti of barbaadna. Shamarran Abashaa ta'ee. Keenyuma jedhe shamarran Itoophiyaati. Abashaa taate maal akka taate hin beekan. Garuu immoo jaan argina mana obboleettiis yeroo yeroodhaan warri ala hojjetu talabaa ala hojjetu hin hojjetu bira. Tokko baatee tokko deebite. Lammii Itoophiyaa malee namuma biraan galfatu obboleettiin siisu. Hamma deebiftee sitti himtu amma paaspoortiin kan kunaa ba'uu didee ji'a 7 fixeera. Biyyi keessanuu akkasii mootummaan isin barbaadu maaltu na dhibe paaspoortii kanaafuu mootummaan akkasin biyya hin galle paaspoortiin ba'uu dhiise biyya kanaa paaspoortiin 7 2 caalan turedha. Maaltu si galche mootummaan biyya gallee dhiise mootummaan dirqama isaati paaspoortii nama biyya deemu nama biyya yeroo hojjechuun dirqama isaati seeraan ala biyyaan bahinaa jedhe malee seera biyya kootti hin deebinaan jenne jedhe. Inni kan lakkii mootummaadhumatti biyyatti hin deebinaa jedhe kunoo mana obboleettii kootii kan hojjettu akka jettee natti himte lammii Itoophiyaati isin jette. Mee ati mee afaan kan kee walitti qabadhuuti mee yuutuub irraa buusii natti fidi intalattii ilma fidin jedhe. Malsi naan kennine booda kana intalattii natti fidduufan. Intala Habashaa sana arguufan kaa fidin jedheen natti fiduu didde booda na caqacayitee na jettu. Mootummaan wanta jedhu hin qabu warra sooraan ala malee biyyaan bahinaa waraqaa eenyummaatiin biyyaa baay'ee malee wanti si galchin jiru jedheen dhiisedha. Hamma shamarran dhaqanii isiidhumatti bakka yuutuubarraa siyaasaa tokko dhageenya yuutuubarraa dhaqanii viidiyoo sana argisiisanii. Gosa tokko arginaa amma yeroo bakka bakkatti amma. Siyaasa isaatiif warra mormarraa muran dhaqanii argisiisu, warra biddaan gubu dhaqanii argisiisu, warra bakka hiyyeessee amma jiru dhaqanii argisiisu. Hammumaa seete bakka walitti guuramtee warri dubartiin araba akkas intarneetiin hin jiru. Wifi hin jiru, bishaan hin jiru, nyaanni hin jiru, uffatumti hin jiru biyya keessa, wantumti tokko hin jiru biyya keessa duutuudha. Ani immoo isin niitiin arrabse, isin immoo sana inaaffaa sana gubattee walitti qabatte jechuudha. Isin amma maaliif? Isin sana mataa gadi na qabuuf, ani immoo mataan gadi qabadhu. Kanaan gasi qabdee akkati gartee hin deemne, akkati gartee maallaqa illee hin gaafanne, silaafuu wayi deemtee waa bittaaree. Mana nan baaftu. Mana baatamu? Mana hin bahu, takka mana bahu. Takka mana hin bahu. Saniif akkati gartee umurii deemtee waggaa 10 jechuun waggaa laafa miti. Ammallee gartee kana booda achumatti gartee akka umurii fudhattuu fi. Isaaf sababa gootee. Sababa barbaadde niitiin silee haati silee jechuudha. Bakka innaan aaree nan buhaasee jara sinnis jiran wal lola. Innaan aaree immoo jara maal godhu niitiin silee nan dhiiftu. Niitii sina haadha sina nan arrabsanniisu. Haati silee nan dhiiftu. Takka nan tumne. Ani mataa gadi hin qabadhuuf ka. Tun mataa gadi qabadhee na rukutte. Ani immoo mataa gadi hin qabadhuuf. Qixxee nan arrabsa. Kun Itoophiyaan ija jabaatti amma niitittiin. Itoophiyaan ija jabaatti mataa gadi hin qabattu. Maal haadha keetiin mataa gadi qabadhu? Ati namaan hin naman jedha. Niitittiidha. Alhamdulillah harma lubbuu si baase. Saniif dhaamsa dhumaa yoo qabate ati gartee nama naqee baluun qabu kootu gartee na fuudhee dawwalaan airpoortii dhufee si fuudhee ammallee gara kenna kiyya rakkina keeti inshallah rabbii gartee namicha kana maallaqa irraa baasu. Inshallah. Jabaadhu dhaamsi garteeti dhumaa ka qabatoo jiraate dhaammadhuti inshallah. Yaa sun akka obboleessanaa ta'e akka obboleessaa akka abbaa akka firanaa ta'e hamma haadha na wajjin cinqameera. Anaaf immoo haadhaa fi abbaa caalaa obboleessa caalaa immoo utuun obboleettii qabu kan natti taane isa. Nama immoo nama bifaan ilaalanii madaalanu jechaanii hojii isaatiin ilaalanii madaalamu. Galanni kan kee immoo rabbiin jeezaa kee rabbi siif kaffalu. Duuniyaa fi akiraatti. Utuu ati hin jirre hamma bakka inni qosa hin qabu maatiin kan koo adda adda dhufuu hin danda'u bakkeetti bakkuma akkuma hin taane ta'eera jechuudha. Sila. Kan bakka abbaa ta'e, kan bakka obboleessaa ta'e, kan bakka firaa ta'e, haalina ta'es rabbiin hojii keetis rabbiin bakka guddaan si haa ga'u. Abshir, Allahumma. Viidiyoo kanarraa gartee kan barumsa fudhatan akka immoo gartee ifillee hin irraanfanne akka if qabaatan abdiin qabaa. Inshallah maallaqa isiillee rabbiin gartee irraa baasuu fi haqa isiillee gartee rabbi irraa baasuu fi du'aa godhaadha. Inshallah gartee silaa viidiyoo silaa gartee haasawa gartee namicha isin dhageessa isiidhaafis gaarii miti. Akkuma reefsu hin jee ijoollee keenyaafillee gaarii miti. Ana qofaaf hin taane miskiin akka koo waan kootii hojjetanii jedhan kan reef dhaqanii wanta afaan hin beekne kan hojii hin beekneef immoo rakkoo guddaatti immoo jarara kana caalu immoo jarara gaarii lubbuu jararallee gahuu hin danda'a. Meebi gartee namichi nallee hordofuu mala hin beekne. Saniif inshallah khairin sin jaa galatooma fadhaadha du'aa godhaa fi assalaamu alaikum.